adolesadu guya jajmat bari kumla maftik tema foro oromia media network studio bafrika rodu gal garfa na fultu dum fanisante mina arke tal manu tin tagu yar da kondal tadbil sum moromo khales da ragad lak famini wal kabat motumma ni topia kum kondal tutulano abao khangad lak swar romia khisat danun ti khwaram plus moromo wali mari uga gagge su qaban na mota dun jedamon wara ni plus moromo goboni moy khamu kondal tut khana gamadu be su sulle wabi plus mati fitrin nak kin kam qabtile shanin balbalom zo khori china africa khuyotan sadin darbani beijing gagge famatur ardu africa ti dollar billion shantama gumachun tumramo fan angafo tan fit odu ten tagu yadda khisa targam Shama kamolsan kabajam tota ta wato Oromia Media Network kodwar afkamno sinitimna hodo sinitun kan siwil walin turani fningirati ogano fniti fi kondalo te double summa motor ba gota afrandar bani fit atgidir famatron kalesa hikamanirum hikamuni hogano ta fi kondalo ta sa emalagar haqa ferara aftar kan fi gari da kan jade double summa oromo bisenso te fi de gerto te sa malle hit ajrana ka hikaman wajranil sa jufan manis hakka bana manif ga fatira gotono do kanat ya ne yat Hogganon ni fi kondalo ni adabli summaurmo wo gota aprender banif mannen hida gara gara tidarar maturan kale segal gala wabin gadila kifamanirum. Isan kale segal gala gadila kifaman kunin misen sota kore hojira wa chief tuad dicha kantaan obo abdira gasa fi obo Mikael Boran. Misen sa gumisa ba adabli summaurmo kantaan obo kenne sa ayana agasmas kondalo ta siyasa ulanu ad dicha kantaan Dr. Gadawl Jirra Lammi Benya gada gabisa fi dawi tabdata ta u adabli summaurmo ibsabasin besisir. Hekamun hogganoota fi qondaalota addacha kun maati fi dhaabasaani akkasumas ummata oromoo biyya keessaa fi alaa sagalee ta'aa fi tureef boqonnaadha jedhe. Haa ta'u malee namoonni kun badii dalaganii posoo hin taane mirgoota siyaasaa qabanitti dhimma bahuun dirqama dhaabni isaaniitti kennoo soo raawwatanii akkanumaan hidhaatti gidirfamaa kan turan ta'u hubachuutu barbaachisaa jedhe adda bilisummaa oromoo. Hogganoonni fi qondaalonni addacha kunniin manneen murtiitti dhiyaatan marattis himata irratti dhiyaatarraa bilisa jedhamaa turuu yaadachiise. Hikamu hogganoota fi qondaalota isaatiin gammachuu kan ibsate bilisummaa oromoo ummata oromoo miseensota fi deeggartoota addicha akkasumas isaan yeroo rakkisaa kanatti cina dhaabbatan galateeffateera. Deeggarsi keessan hamilee warra seeraan ala hidhaatti dararamaa turees ta'e kan maatii isaanii tiksuu keessatti shoorri qabaate olaanaa ture jedhe addichi. Kana malees boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa, komishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa, hawaasa diplomaatikii idil addunyaa fi jaarmiyaalee mirga namoomaa kanneen akka Amnesty International fi Human Rights Watch fa'a tattaaffii hogganoonni addichaa akka gadi lakkifamaniif gochaa turaniif galateeffateera ba'uun mana maree paartilee siyaasaa Itoophiyaa fi paartilee dhuunfaan deeggarsa isaanii mul'isaa turanis galateeffateera. Hiikamuun hogganoota addichaa kun adeemsa gara haqaa fi araaraatti godhamuuf tarkaanfii gaariidha kan jedhe ba'uun miseensonnii fi deeggartoota addichaa ammallee hidhaa jiran akka gadi lakkifamaniifis gaafateera. Waajjiroonni addichaa guutuu biyyattiitti cufamanii jiranis hatattamaan akka banamaniif iyyate. Addi bilisummaa oromoo karaa nagaan qabsaa'uuf gara biyyaatti deebi'uu hordofee waajjiraaleen bakka bakkatti banaman cufamuun hoogganootiif miseensoti isaa hidhaatti guuramuun sochii siyaasaa addichi gaggeessaa turechi danqaa jabaa ta'ee turuun waan beekamu. Hogganoonni adda bilisummaa oromoo torba turtii waggootaan booda mana hidhaatti bahuu hordofee uummata karaa garaa garaatiin yaada isaa ibsachuu irratti argama. Mootummaan Itoophiyaa qabsaa'ota kana akkuma gadhiise namoota siyaasaa kanneen mana hidhaa oromiyaa adda addaa keessa jiran hunda hiikuun waraana bilisummaa oromoo waliinis marii dhugaa geggeesse rakkoo oromiyaa furuu qaba jechuun gaafachaa jiru. Guyyoo Waariyoo bal'ina dukkana qopheesseera. Kureen bahan warri kun ajajman murtii tokko malee waggoota na furee akshanii mootummaan diraaramaa turu jaarmiyaalee mirga namoomaatti falman Human Rights Watch hanga Amnesty International koomishii mirga namoomaa Itoophiyaatiif warri afillee deddeebii mootummaa Itoophiyaa watwaatanii gaafachaa turan Abdi Raggaasaa Mikaa'el Booran, Kennessa Ayyaanaa Lammi Beenyaa, Daawit Abdataa Gada Gabbisiif Dr. Gadol Jiraafa turan himati akka akkarra dhiyaate manneen murtiitiin kufa godhaman manni murtii deddeebi'ee bilisaan gad lakkise
تور إسان كيسا بكتور جيسا قف قد لك سنيه رب فسو خانيسة تين تماني جيسا إبيت إن سمو فاياك آماتي فحامل ميل وجنا دو ورقن سبب ساني مسين سوت ماتي دبلتنا مو تككال رجيسا توا مو تمان سير خبجي سوف كندال تو تباو خوغقو تاك مني لداخي ستو قري جيدا سير خبجو دون تاني سير چابسي تاني وان سير رجر سلب افتنين مو ياد نمو تدو تاد ورمواف جراتني ka ofid jiraatanii beekani mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmediitiin durfamuu kan sabab ilaalchisaaniitiif gure seer qabachiisuuf jechuun isa ceera fokko kajeet Human Rights Watch tirra guddaa Afrikaa khataat laatishee baadaar dabii warqanirra godhama garsiiftu qufaat haqbiyyattii waan taateef atattamaan jijjiiramu qab jechuun irdadeebite xalaya barreesseet wamtaatee fuduub amamanii dhabuufat poolisii burraayyuurra mirgwaabiitiin gad lakkifamu isaanii dursa miidiyaaleef qamirkaneess dubbii himaan addi bilisummo oromoo ablam gammachu warqeen ka kutaal oromiyaa gargara keessattu kaamsan gadluuf lakkisaa waajirqeen ka cuftan cufayyuu nuubana jechuun gaafat boordiin filannoo biyyoolii sabaatii caamsonana kee xalaya paarlama Itoophiyaatiif barreessiteen koomii dhaabichi dhiyeessu kanarra mootummaan bilsiginnaa deebi'a kennuuf gaafate turus namni tokkoilleen jala qabu hin dandeen baa'uun isaanii duub haleessa jechuun kamis ganam keessa dhagahamtu guyya guutu waan guuchisuu qaban guuchisanii galgal keessa cufisaanii gad lakkisan achiin بود واجرة دبلسوم مرمو خفن في النجرو والارغاني سورة استيالك أبا خبفان كان فكا قديسان ورخان كيسا ميكايل بوران عف عباب درقاسا ميسين سخورو جرا وچيب عبا تشاقيسا ترقام لبون جرا تاني دوب قد لك فموساني قمشو قبان كيبسا تنفيدم توتي مديالا واسا كأي ورميا ورحيد اتلولو اللي ولين نقبو سا اومتكين بقون نقار قدو يجون قافات فلا وليقلا سياسا بياسوني سراهو قبا keessattu siyaasan oromoo yeroo ammaan tanattu gamtaan oromoo ka bakka dadda dhaabbatee gargarii faffacahee afaan afaan haasawu kunin kan waliin odoo miidhamaa jiru waliin ijjeeffamaa odoo waliin du'aa jiru diina waloorra dhaka darbu isa dhaka walirra daddarbu jechuun ka wali miidhu wal haleelu sunam yeroon isaan yeroo tokkotti dhufan kana. Gama biroon waraanni Oromiyaa keessa dhaabbatee holdiddaanii siyaasaa mariin akka hiikamu godina salaalee aanaa Dabra Libaanositti uummanni addabaabayitti bahee gaafataa jira. Uummanni akka aadaa isaatti araarri akka bu'u waaqatti iyyachuu fi warri wal waraanus araara akka buusu gaafachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Sirna araaraa fi nagaa kadhachuu uummataa kanarratti maanguddoonni, haadholiinis siiqqee, daa'imman, dargaggoonnii fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa hirmaatanii jiru. Uummanni aanichaa nageenya akka bu'u kadhachuuf addabaabayii wataa bahu kun kanarraa isa lammaffaati. Ayyaanonni barii birraatti dargaggootaaf shamarran Oromootiin bal'inaan ayyaaneffataman goobee fi aseessaan sadarkaa Oromiyaatti magaalaa Finfinneetti ayyaaneffatamaa oolan. Guyyaa har'aa dargaggoo fi shamarranii hedduun uffata aadaan miidhaganii goobee fi aseessaa sirbaa oolaniiru. Akka aadaatti dargaggoonni goobee sirban irreessa yookaan habaaboo qabachuun mana mana irra naanna'uun maatii, goota, loon, horataalee fi bara faarsu. Shamarranis akkanuma qunnii qabachuun mana mana irra naanna'uun maatii, goota, loon, horataalee fi bara kan itti faarsanidha. Maatiin isaan simatus mijuu fi maaddii dhiheessee simachuun eebbisee gaggeessa. Ayyaanonni goobee fi aseessaa asiin dura uummata keessatti bal'inaan kan beekaman ta'anis roorroo sabichi jala tureen ifatti bahanii waltajjii fi miidiyaa irratti hin mul'anne. Yeroo ammaa sochii shamarranii fi dargaggoonni Oromoo jaalala aadaa fi eenyummaa isaanii qaban godhanii fi xiyyeeffannoo gama caasaalee aadaa fi tuurizimiitiin kennameen goobee fi aseessaan bahanii addabaabayitti mul'achuu eegalanii jiru. Miidhagina aadaa fi eenyummaa Oromoos mul'isaatti jiru. Ayyaanonni goobee fi aseessaa kunneen walakkee isa ji'a hagayyaa kaasee magaalota Oromiyaa garaagaraatti kabajamaa turuun ni yaadatama.
Gerodu brotti weetaachenu ammo hoganani parti zemafi yero amma ministeera barnoota Ethiopia kante Biraanuu Naggaa sabboonumma Oromo gufu jijjiiramaati jedhe. Sabboonumma Oromo kanaanis taranyaa jechuun ibsa qondaalli kun. Ejennoon qondaala kana kan parti isaa ta'u kan mootummaa wanni beekame hin jiru. Abrahaam Birruu dhimma kanarratti waan qopheesse qaba. ገራዊ ለውጡ ከሶስት ኃይሎች እንቅፋት ሊገጥመው እንደሚችል ቀደም ሲል አስቀምጠን የነበረው ግልጽ ትንታኔ እውን ሆኗል ሲሉ ተደምጧል። ቆንዳል ኢዜማ አመ ሚኒስቴር በርኖታ ሆግነን ዶክተር ብራኑ ነጋ ጉፉጂጂ ረማት ጀቹዳን ሰቦኑማ ኦሮሞ ኦሶተካ ራንቀቢን ኤረን ሐሳሳኒ ወልተጂ ፓርቲ ቻረቲ ጎደን ጅረሙ ካናን ቃሞሌ ጉፉጂጂ ረማ ሞቱማን አብያ መድሆ ገኑት ጀደን ሰዲ ኤረን ጅራን ፓርቲን ሳኒ ከመቃ ኢትዮጵያ ቲንካከቱ ጀልቀው መይሮ ሞቱማን ጂጂ ረማ በርጩ መኮሬ ቃሞሌን ሰዲ በላጂ ጂጂ ረማ ተኡለፈካየ ጀዱ ጀርሰ ደንኩነን አደብልሱማ ወመተ ትግራይ ፊዱ ከቦታሳ ሰቦኑማ ኦሮሞ አከሱመስ ሁምነ ፍንጣሌሳ ተኩማ ኢትዮጵያ ፋርሱ ጀዴ ተርሬሴ ቱሬጀደን አማሱምኖን ሰደንኩነን በላጅ ጅራማት ጀቹዳን ይብሰን አንደኛ ሐዋትና ተከታዮቹ ነው በህዋት ጥላስር ለመሰባሰብ ይወሰኑ የመጣው ለውጥ አላግባብ ያገኙት የነበረውን ጥቅማቸውን የሚነካባቸው በተለይ በብሔር ፖለቲካ እሳቤ ተንተርሰው የማይገባቸውን ሀብት ያከማቹ በወንጀል የከበሩ እኩል ሆነው መኖርን ለመቀበልና በህግ ለመገዛት ጥንጣት ታህል ፍላጎት የሌላቸው የተሻለው ነገር ሁሉ ለኛ ብቻ ይገባናል የሚያምኑ ሁለተኛው ችግር ይመጣል ያለው ከተረኛ ብሔረተኛው የለውጡ ባለቤት እኔ ነኝ የለውጡ ትሩፋትም ለኔ ይገባኛል ደግሞ በተለያየ ዘመን የተለያየ ብሔር ስልጣን ይዟል ስለዚህ አሁን ተራው የኔ ብሔር ነው ሙሉ ስልጣንና ጥቅም ለኔ ይገባል የሚል ጽንፈኛ የኦሮሞ ብሔረተኛነት አስተሳሰብ ያለው ስብስብ ሶስተኛው ችግር ያመጣል ብለን ያነሳ ነው በዛ ጊዜ ጽንፈኛ የአንድነት ኃይል እጀነንኩን ከኢዜማ ሀተው ከመቱማ ብልጽግና ወን በከሙ ህንጅሩ ቆንዳል ኩንገሩ ጫሳ ሞቱማ ሆገናጅራ ነመጅ ጅረምኒ አንጎት ፍደደሲ ዶክተር ብራኑ ነጋ ነመጅ ጅረመ ቲክሳ ጅሩ ጎዴ ዋን ኦፍ ዲኤስአ ጅሩፊስ ኢላልቺኒ ተርካን ፈቺሳ ጅሩ ኩን ኢላልቺ ሞቱማ ጅጅረማ ሚቲ ጀቹኒስ ንረክሳ ዱጋን ጅሩ ገሩ ቆንዳል ኢዜማ ከነደበለቴ ሄዱ ሞጋ ቱረን ከምበርጩመት ፍዴ ሶቺ ሰቦኑማ ኦሮሞቲ ኢሳፊ ፓርቲንሳ ገሪን ወረፍንጣሌ ይጫሳ ሞቱማ ዱንፈተኒ ተረኛ በርተኛ ከነን ጅደኒንሞ ኢልማን ኦሮሞ ደንታ ሰበሳኒ ቅጠበርባ ደሙን አከከበጀሙፍ ጋፈተኒዳ ሀቀ ኦሮሞቲፍ ዱበቹን አከሚን በላጅ ጅረማ አከነመጀቺሲሱ ኢሳፊ ፓርቲሳቱ በካ ቲፒኤልኤፍ በላጅ ጅረማት ጀዱኒስ ዳቦተ በየቡልቻን ከሳ ተኮዳ አከሚቲ ቃምኒ ጫሳ ሞቱማ አርካቀቡ በላጅ ጅረማ ተውደንዳ ሞቱማን አብያ አመዶ አከሚን ቃም በላጅ ጅረማ ጀደመ ኢብሰሙፋን በየቡልቹ ደንዳ ኢዜማን ጉፉጅ ጅረማት ጀዴ ከንብሰ ቃምኒ ሰደፋን ኢላልቹምት ኢዜማ ከንከሰት ኩፉ ኢላልቹም ኖተ ተኩማ ኢትዮጵያ ጀደሙቲ ኢላልቻ ሰቦኑማ ኢትዮጵያ ጀቹ ዶክተር ብራኑን ኢላልቻ ከናን ኢላልቻ ዳባ ኦፊሌ ፋለሳጅራ ሰቦኑማ ኢትዮጵያ በሮተ ዲዮስ አባ ዳቤጅሩ ዳባ ሳቲን ለልፈማ ዋን ቱሬፊ ጅሩዳ ወሊገላን ሁምኖት ኢሳን ኤራን ከነን አከጉፉ ጅጅረማት ለካ እኙፋን በየቡልቻ ጅሩ ጋፊን ጀዱ ጋፊ ሙርቴሳ ዶክተር ብራኑ ነጋ በረ ወያኔን በየቡልቻ ቱርቴቲ ሞቱማ ኢጅፕቱ ወሊን አበቹዳን ፕሮጀክቲ ሂዳሮምሳ ኢትዮጵያ ጉድቻ ወረሙርመኒፊ ደገርሰ ኢጅፕትራ ወር አርገተን ጀነሙዳን መቃንሳኒ ከአቱሬ ነምኒ ገንቱማ አከና በየረት ራወቴ ሐራ ሚኒስቴር በርኖታቲ ዮያ ዳውቶ ተከኛ ኢሬን ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ እሽንታው ከይሰን ዮሚሌ ቀልቢዳ ሲምበዱን ቀቡ አመለ ሚዲያ ከይሰን ከናይ ቱፍሲሱፍ ወቢን ስኑማታው ኒውበቱ ጀኒያመና ኦኤምኤን ማለቃን ቱምሱፍ ፍለኖ ሀርከ ከይሰን ጅሩ ከይሳ ቶኮ እሲያደቺ ሱፌና ከራ ፔፓል ኦኤምኤን ማለቃን ቱምሱን ፍለኖ ከይሰን ኢሰሰባዳ ኩታ አዱኛ ከሚዩ ከንጅራተን ከነጎቹ ደንዴሱ የሮ ደቂቃ ለመንጫል ከሰቲ ከራ ፔፓል ኦኤምኤን ማለቀ እርጉ ደንዴሱ አዴምሰን ስንት ሙከን ወርዱፋ ጀልቀበ ፌስቡክ ኦኤምኤን ዳቃቲ ሂደዮኪ ሊንኪ ፔፓል የቱ ጡቃሳ ዶኔት ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ከንጀዱ ገዲቲ ሀመ ማለቀ አርጆሙ ፈተኒ ገልቻ
itansati make this on monthly basis sanduqa jedu cukasa ammo email fi password accounti paypal kesani bak isingafatutti wan isingafatu gutati gumacha yo paypal accounti kabachu batani mo amma kana ummachu dandesu tarkam fi hanga mallaka gumachu fetani isingafatu sanara yogesen donate with credit card bak jetu cukasa biyejirtan lakofsa cardi kesani fi enyuma kesan dabalate odefanno garagara isingafatu guta fite duma gucha kanatir sanduka laman cukasa dumar agree and donate jede haga mallak gumachi tambakka mulisu cukasa am oromia media network if arjom tanijirtu jian arjom ofis wada gal tanijirtu media kesanif irre tau ummata kesanif sagale wanta tanif ulfada garaw duwane maddena la rarga net weita cenwa mo kenya bulchin sanyerite balay bidda mana barumsa ke setikabaten lubuni baratto ta 17 halasu kanessa tin terbe mana barumsa sadarka dura hillside and arasha jet amutte balay bidda kuta cisi chabaratto ta ke setikabate kanan baratto ti 17 halasu kanessa ngubatani lubuni sani weita darbu baratto ni 13 mo midda cimate fsatla munsani be kamejra la kofsi jolle bala kanane dumani dabalu akkamalus kondaloni biyetti ebsenete jiro komsi bala kana qorata majrachu er policini biyetti manabarum sa sadar kadra balansu kanessan mudete kanatte jollenu murini sani boggashani haga kudala magitu chergaman ibasadete calan kan baratan taun be kamejra balasu kanessan mudeten ngedde cimani sanit dagam kanfsan presidentini kenya william ruto anga wonne biyetti kaumsa balasu kanessa kana qorachun gafatamuma hakka mirkanessan ajaje dabarsani jiru odu kenya tumuratin korre china afrika kanguyota sedender banif beijing itgege fmature tumuramera mistromu me etiopia biay medabalete turewan biyota afrika shantama oletu gresit malun korichrate hirmat hariro afrika walin qabdu cimsuf kanjirtu token bex sifte china deger $10 billion shantama calu ardechaf kumachun cinete qarshi bitamee shawaranaatif olus dollar deegger $10 million balamaf sadde tamakenno fi wada galun sheh dubatamee tijra kabasuta maddenala kuyowari wakattan tigindese African leaders join Chinese President Xi Jinping at a forum to discuss everything. Khori China Africa guyota sadif turat jimatumra robir rakhas Beijing magal gudu China gege famator bulchitoti biyot Africa shan tamori korkhanerat mat duren abat mot mot kamto mani abantoni gutare sif war jarmiala kakoganu lenna meddu garatit mal agenda korkana gudayan dub dinag de siyasata chuni si wanna min gaba jef dollar itkhanite mesha deedi gurwachu Africa ya qonne again of industry jar of wada scientific based licensitive khamale de gasme shawarana tinala dollar america billion shantama qisi qaw fi sid batam ethiopia ertra somali af masir dabalate dollar billion toktok gargat jaabsata an dabalatan im dollar america million diploma sadde tama midani impitada qawwele khebaba fadde jechuni titachu cnn barres wela esanye. Over the next 3 years, the Chinese government is willing to provide financial support amounting to $50 billion. China African Summit, America African Summit, Russia African Summit, Kofadontani biyotan Europa matamata Africa fi yamani bifakam fakkatun besekhinani fisosobu jir hoba hoba bulchitot Africa khangamta yamu wa mufatqafakkat President Kenya William Samoei Ruto marim biftanatun Africa tufachisof gudamchichun armandru keekun isani yadata khanaf dub isaf pulcha Africa kibasri ramafosa khub ayamani egeferani bot buak kargamsi sufisani dagen khori China Africa khundub wal gay America biyotan Africa walin kudajirtun durgomo fwanjal kaban fakat wom tati fudub ibasar bamis mirgnamo majajabani matamum biyotan litati f America fanke kama khajirt biyiti mawzi dong China waggo talamana chasanan kanera gama dagaf Africa fachufakum America tirgum biyoy badani walk fakkatu fiyali jajjabdu gaggeessa turuun isiin yaadataam. China promises African nations $50 billion in loans and funding at a summit of leaders in Beijing. Aga kabajumtota daawattoota Oromia Media Network duni harraaf qabnu kana gayyoonaatti daawattan turxawannoo waliin turtaniif galatooma qophii leenkeenyattuuf.